Rufeera abdii nu baate warri wanda beesni dhiisa maaloo gammadaa jarana meebarama. Namni gammadee simaate birraa rafee ka'eetoo waan gaarii nyaata baankiilee dhaqee akkaawuntiirraa qarshii sirnabu siisteemni badu kaashii lakkaa'a busee fi takkee awwii makiinaa bituun cimattuus liqii fudhannaa. Fayyaa fi nagaan hundi keessanii birraa barana bagaa keessanii. Fayyaa fi nagaan hundi keessanii birraa barana bagaa keessanii. Yaaddoof gidiraan isin sakaalee warreen jiruudhaan ofuu wallaalee. Birraan barana fedhii keessanii guutuuf dhufeera hawwii keessanii. Namni gammadee simaate birraa rafee ka'eetoo coomuma nyaata moraaliin qabdan isin maleessa buzeef takkeetoo waloo deebisaa meerramee. Egaa bakka ayyaana irreechaa usu moraalii isaanii. Baatirii garuu chaarjii guuttachaa jiru bara hundi isaanii chaarjii irra jiru nama chaarjii guuttachaa jiru immoo utuu guuttachaa jiru yoo tarii harka rukute walitti bu'iinsa uumaa laata kontaaktii wanna jiru kan inni walaale malee akka nama biraadhaaf irreecha kabajaa jiru miti. Moraalii isaanii akka ijoollee warra booleeti. Ammas namaaf immoo nama shan faranjoonni maaliin nu caalchiseetan Amerikaan kutoota leeftiri laata barana oduu garaa. Faranjoonni oduu garaa miti jibbee. Waaw yeroo kolfanis har'a turanii kolfu daqiiqaa shan fa'aa harka walitti arguuti. Nu mooraalis hin qabnu doolaaris hin qabnu. Kan keenya doolaaris namni mooraalis namuurra mooraalii godhadhaa sini. Mooraalii qabaachuun jaalala waan ta'eef mooraalii aan jiraatamne waan ta'eef kan keenya beekta tokko namni jechuudha. Maltii taanerra maltii jechuun sammuun keenya waan inni yaada waan ta'eef waa'ee isa gadi waa'ee isa gadi baatee taaksii barbaadu waa'ee isa bitti baatee daandii cuccufaa ta'uu daandii sana waan yaaduuf harka tokkoon cap sii godhe dhaabeetu amma gara yaadaatti deebi'a. Yaada keessaa ba'a. Barataa isaa sirriitti barnoota hordofne ta'an jechuudha. Barataa tokkotu sirriitti barnoota hordofu abbeetti deebisitii jedhu. Wantoota dhala namaaf barbaachisoo keessaa mee sadii natti beennaan feesbuukii, imoo, waatsaappii. Jennaan barreessaan arrabse. Sammuun kee doomaadhaatti doomaatti jedhee arrabsa maaliifaan egaa doomaan kun doomaa afaan Oromoo irraa fudhatan ta'e Oromoota cifratee isa kana warra afaan beeku gaafanna. Achi booddee doomaatti jennaan chaagalee ofii balleessee gaaffii deebisnee barataan abbaa jedhee galee barsiisaan koorra na arrabseenaan maal siin jedhe doomaa naan jedhe. Maal si gaafatee ati deebisuu dadhabnaan jennaan wantoota dhala namaaf barbaachisaa keessaa sadii nutti meennaan maal jettere feesbuukii, imoo, waatsaappii na dhuguma doomaadhaatti jedhe. Akkamitti teelegiraama fa'aa irraanfattaate dhuguma doomaadhaatti jedhe jechuudha. Akkamitti tiiktookii irraanfattaate. Isinis akkasii goofaltanii fi chaatiidhaan dhufuu qabna jechuudha liivi. Waaqayyo rabbi yeroo kanatu dhufe baay'inaan lafattuu naman argatu namni onlaayinii irra jiru nutti fakkaata lafatti deebi'aa sanii jechuu barbaanne. Yeroo ammaa kana argamu takke inni intarnaashinaal hotel qabeenya Oromoon qabuu fi Oromoon ittiin Oromummaa isaa Finfinneedhaan Finfinnee koo jennee sirbaa oolu caala Finfinnee kan Finfinnee kan Oromoo ta'uu isaatii fi qabeenya abbaa isaatiin lafa abbaa isaatii irratti kan irratti hojjetaa inni intarnaashinaala. Daawwattoonni keenya guyyaa irraa jalbultii ayyaana Irreechaatiif as geessan hundi keessan iyyuu baganuuf geessanii kanaaf amma naaf takkeen waa'ee telegiraamii maatiin deemina garuu gaaffii uummataatiif. Gaaffii uummataatiif. Buzee fitakkeen. Buzee fitakkeen maaliif badanii?
namoonni baay'ee jechaa turanii busee fitakkeen chaarjii fixanii waggaa lamaa oliin callisanii birraatti dhufan miidhaganii chaarjii sasbeesaas guguutatanii yaabbaa dhibbaa yaabbaa kumaa yaabbaa hundaa kan nu baqattee ganda ormaa kaatu fiigus barreeftus yoomuu nurkaan baatu yaabbaa dhimmaa yaabbaa kumaa mul'adhukaa kan saba hundaa liiftii samii baaftu buseef takkee ramaa bilbilan kaaftu buseef takkeen walii galanii jireenyumatu muudii qabanii investi gochuu murteeffatanii biliyoona 10 qofaa dhabanii yaabbaa dhibbaa yaabbaa kumaa abbaa dhibba lamaa mul'adhukaa kan nu dagattee ganda ormaa kaatu eessaa dhuftullee nu harkaatiin baatu itti muddan hundi dhufti.